Dhaggeeffadhu Ayyee. viidiyoo bifa garaagaraatiin waraabame viidiyoon sadii afurri ol isa bira jira isuma bira jira kan isaallee viidiyoo bifa garaagaraatiin waraabe sadii afur shanii ol na biraa qaba sigalee tarii boriitu viidiyoo an nama biratti arge isa kana jechuu danda'a waan ta'eedhaa fi viidiyoon isa bira jiru sadii afurii olidha malee tokko qofa miti. Ayyee. Viidiyoo dhuma kee viidiyoo qaama qullaa dubbii kaa irraa sassaaqaa dubbanna yeroo garii dhiifama nuuf godhaati kabaja dhabuudhaaf osoo hin taane aannan adiidhuma jedhama dhiigni diimaadha. Viidiyoo dhuma qaama qullaa waraabame kallattii garaagaraatiin kan waraabame adda addaa kan koos kan saas jiraadha moo viidiyoo dhuma normalii sirbas taphas haa ta'u wantoota waraabamedha wanti kun isii kana qulqulleessi. No. Viidiyoo dhuma qaama qullaadha garuu uffanni kan garagar ta'edha guyyaa tokkicha miti jechuudhaan guyyaa irraan jechuudha. Ayyee galatoomi miyuutii godhadhu ayyee. Iddoo biraatti dhufe akkan jedhamnedha kan viidiyoo nama biraa akkan hin qabne dhibbaan dhibbatti waan ofitti amanuudhaaf. Maamme ifamana carraanis hin saame obboleessi keenya turtii ji'a lamaa qofa wajjin goonee jedhe. Turtiidhuma ji'a lamaa keessatti viidiyoon lamaaf sadiif kanaa ol waraabame moo obboleettii keenya sabboontu gaafiin bikuun kan keetii viidiyoo lama sadii akka bira jiru himta bifa adda addaatiin. Turtiin keessan akkuma inni jedhe baatii lamaan goolabame moo akkami? Baatii lama qofan ta'u baatii lama qofaa miti baatii afurii ol ta'a malee baatii lama qofa miti kennaniif inni waliin haasaa turre. Ayyee. Mubaarik Musammaa hin jirtu ayyee. Roobeera. Maame ko. Dhaggeeffachaa jirtaa? Sirriitti. Ayyee dhaggeeffachaa jirta yoo ta'e jedhe jechuudha. Namoota kana addaan qooduudhaaf yookaan dhugaa kana hawaasaaf kennuudhaaf kallattii ittiin nu deemsisutu jira. Hundi keenya iyyuu dhugaa jirtu kana waan sammuu keenya keessaa qabnu jira. Tarii wanti kun miidiyaa dhuma irratti namuu waanuma itti fakkaate osoo hin taane osoo sirna ta'ee jedhe osoo namni jaarsummaa qaamaan taa'ee wajjin dubbataa jira ta'eeti abbootii dhimmaa ofirraa sagaleen eenyu bira miyuutii godha. Abbootii dhimmaa sana bakka sanarraa fageessanii jaarsotii wal geessee haqa jirtu erga waliin mari'atanii jedhaniin boodatti kamtu dhugaadha kamtu sirrii eessa jira rakkoon eessa jira dhugaan kan jettu adda baafatee murteedhaaf deema jechuudha osoo nama qaamaan wal bira taa'ee rakkoo wayiitiif fala kaa'uudhaaf jaarsummaa taa'aa jira ta'eeti akka sirna beennutti akkasi. Amma garuu kun miidiyaadha waan ta'eef haqa jirtu kana waan gama keenyaan hubanne ragaa isa kan gara isaanii jechuudha isa tarii infoormeeshinii waan nu ta'uuf yookaan ragaa nu ta'uuf waan miidiyaa irratti dubbatanii sagalee fi akkuma sana ammoo barruu ammaan dura qaban sana iskiriinshuutii godhanii yookaan sagalee sana karaa sooshaal miidiyaa wal fakkaataa sheer nuuf godhanii adda baafachuudhaaf nuu mijata kan jenneef isa qabannu achitti qabanna. Isa ammoo jechuudha kallattiidhaan jechuudha nu waan nutti fakkaateen tarii ilma namaati nuti hundi keenya iyyuu hangamuu namni tokko shiraan deemuudhaaf yookaan dubbii wayii ofirraa qoluudhaa jedhee osoo gamasii gamana deemee dubbiin dhugaan afaan qabnaan funyaaniin dubbatti jedha Oromoon eessayyuu dhaquu hin dandeessu hubachuu dandeenya mara keenya iyyuu namoonni as keessa jirru kunis namni 17 kuni dhugaan eessa akkam akka jirtu hin hubata eenyuyyuu osoo waan fedhe dubbatte jechuudha isiniif galee waan kan amma kallattii miidiyaa irratti dubbannaaf hin dubbannu tarii wanti kun tartiiba wayii qaba sirna wayii qaba miidiyuma irratti dubbachuu akka hin dandeenyee fi dhuunfaadhaan nu dubbachiisuu nu dirqamsiifti waan ta'eef waan kana jechuudha obboleessi keenya roobeeraan jechuudha viidiyoolee muciyoon kun itti ergite akka isatti ta'ee jedhee fi viidiyoon kun akka isa bira qaqqabe akkuma sana viidiyoo kana ammoo yoo atiin kun waan inni si gaafadhe naaf hin guutu ta'e paablikii irraan baasa naan jedhee jechee dubbachaa jirti waan kana dhugaa ta'uuf dhiisuu yoo sagaleen qabaatte sagalee yoo sagaleen hin qabaanne rabbiif jettee amantaa amantuun jechuudha kunoo maahir obboleessa keenya nan beeka hiriyyaa kiyya biyya Dubaayii jiraata maahir jechuudha bakka obboleewwan keenya jiranutti kakattee muciyoon kun jechuudha akkasatti viidiyoo kana ergitee fi viidiyoo kana yoo isiin maallaqa inni gaafateen sana hin guutuuf ta'ee jedhe miidiyaa irra akka baasu kana dubbachuuf hin dubbanne qofa yoo adda nuuf baaftee jette muciyoon kun nuuf qulqullaa'ee yoo jedhe gama keenyaan murteessuuf nutti ulfaatu jechuudha. Kana gochuudhaaf wanti kun har'arratti immoo yeroo biraa qabata kan jedhuuf immoo anarra isintu beeka waan ta'eef waan gama keessanii yaaddanii jettan murteessaa jechuu barbaadeeti galatoomaa. Galatoomaa dabareen eeggataa ture maammee koo anis akkuma nama tokkotti dabareen qabaa dabareen eeggataa ture. Dabaree koo kanarratti erga dabaree naa kennitanii eenyu miftii qaban jiraate dabaree erga naa kennitanii akkanatti fakkaatutti akka nama waan akkanaa kana hordofee kanaan dura baasaa turetti waan tokko wayii arge maal arge beektu amma barreeffama na argitetti barreeffamni siin na argite akka edan taane mul'isa.
Gangalatamee kakatama jedhee gara lamaanii jiru kakachuu danda'u jedhee yaadaan. Kakachuu danda'u. Eeyyee maqaan kun abaduurra jedhanii kakachuu danda'u. Argeera waa danuu. Nama danuu keessaan naqee ammayyuu isin asitti dhiisee keessaan nama tokko kadhataara. Riyaala kuma tokko nyaateen tara tokko. Intala shabaati. Yaani bakka akkana jennu. Fidiin jedhaa jira. Rabbi na nyaachisin jedhaa jira. Ammuma na gandaa keessatti si fidaa jennaan immoo wallaahi laazim. Erga kenni jettee humnaan rabbiin bira tasi gaafadhaa fida akkaawuntii si jedhe. Si bira jira jedheen. Galcheen boroo waraqata si jedhe. Ilaali gaala. Amma kunoo barreeffama waan isinii dhiyeessuu danda'udha jechuudha. Ookii as jala jira ta'a. Maqaa keen baasu abbaa koo. Riyaala kuma tokko ilaali. Rabbi maallaa godhu. Rabbi ilmoo korran jiraachisin jedha Saawudii jira. Amma nama kuma torban qabadhee jira achumaan xibsiisi godhan jedheen baasee suuraa kee. Wanti maqaa koo balleessuuf hin jiru namni kijiba jaallata. Kijibaan maqaan balleessini akkaawuntii si ergi jedhe. Kanuma irratti waa madaale. Namni nama sodaataa jira jechuudha. Uumaa isa uume qabrii borii dhiisee rabbiin dhiisee miidiyaa sodaataa jira. Erga miidiyaa sodaate egaa miidiyuu irratti akkas wal unkuruura tokko gaariidha. Kanaaf waa tokko natti mul'ate inni maali? Inni obboleessi keenya yeroo ani gaa aannan adiidha jedhee namatti himu hundinuu hin beeka. Inni obboleessi keenya namni siin dhaga'iniif isa ta'u bultis qabaatee bultii hin diigaminiif isa ta'u. Desembarii 20 Agustii 22 Desembarii 21 Desembarii 23 barreeffama gidduudhaa bahe malee naaf gala. Roobee qashtii hayyee wayyee waliin jedhaa turan ijoolleen kun. Kunooti. Waan fagoo jiru miti jechuudha. Narka waan jiru naasaara. Erga akkas ta'e sirriitti ijoolleen kun lamman jalaa cuunfamuu qabu. Sirriitti nama cuunfuu dhabne amma. Maaliifi qashtii wayyee minaamin gara lamaanitiin roobee minaamin waliin jedhaniiru. Kanaaf dubbiin ijoollee kana bira jirti nus hin rakkisin nama kuma 700 hin rakkisin waan jiru baafnee dhugaa jiru ifaan ifatti asumatti hin jedhan gara kooti. Maal taajjabdee waan jettanii roobeeraanii guyyaa lamaan duraa jedhe waan dhokote wayii jira la waan dhoksaa jiran qabu jedhu kun lamman. Roobeeraanii viidiyoo bakka biraatii argee qabaanni ni jedhe sun maal natti fakkaate dhiifama naa godhe roobeera si jaalladha. Viidiyoo 2 3 4 gatiisi biraa qabduuf waan ati kan biraa sanas gadhiiftee bakka biraatti argiteetti jedhee gaafa sana waan jechuudha kaate natti fakkaate. Wallahi si jibbee miti si jaalladha obboleessa koo waan wajjin dabarsineera. Intalli kunis maal asii goota jettee bakka ta'etti mala Alex natti fakkaata ta'ee bakka ta'etti maal asii goota bilaam jettee keessa nattee tuttuttee wal dubbisaniiru. Kanaaf waa wayii lamman jaraayyuu waan dhoksaa jiran qabu xaaxessaa obboleettii koo viidiyoo si biraa qabaatus viidiyoo si biraa qabaatinis dhugumaan mucaan kun maallaqa si gaafatee dhabuusaatti ragaa ni qabda amma ragaa barbaadna malee kan barbaadu jedhaan maammee koo an akka kootiitti gaa yaada koo kenna dolgalaan jedha qoy maahir nama amanis nan fixadha kamaa ani deeggartoota mataa kootii qaba sirriidha jedhaa jiru ragaa wayii roobeera waan ragaa sii ta'u wayii ragaatti isaa barreeffama waan ta'e wayii dhiyeeffachuu dandeessaa tokko obboleettii keenya waan amma haasaa oolte hunda keessaa waan tokko akka ragaattootatti dhiyeeffattu ni jira tarii maallaqa naa ergii isatti jedhee wama tokko wayii waan haasaa oolte hunda keessaa wanta takka ragaa tokko keessaa dhiyeessitu ni jira tokko obboleessa keenya waan haasaa oolte keessaa wanta takka ragaa ittisaatti dhiyeeffattu bifa barreeffamaa yookiin sagaleetiin ni jira. Lama si lamaniif gaaffii kun deebii barbaada. Yoo dogoggore uummataa dasreessa. Inni lammaffaaf xumuraa immoo obboleessa keenya roobeeraa si beekaa garuu waa tokko si deessa. Yoo dubbiin jabaatte akka dhiiftee hin deemne nama 7,000 maqaa kee nyaachifte. Nama biratti argite yoo ana biratti ta'e xaaxesiti ofirraa buusi ibidda ofirraa buusanii kaanii ilmoo irraa buusanii. Abaluu bira jira maamara jaziiraa